Abbaan manaa namni udhiyyaa godhuu deemu ka re'ee bini ganaan bitadhee udhiyyaa godha jechuu deemu yookaan ka bitatee jiru rifeensa isaa amma booda eega guyyaan baatiin dhalatte irraa xiqqollee firraa muruu qaba. Anfarroon firraa gabaabsa areedaan bareeffadhaa rifeensaan narra kuteenii naaddadhaa kana qad godhee dhaaba ibaada seenee jiraa yaa namni kun tichaan udhiyyaa eega guyyaan hangi tokkochi dabree booda baatii tana keessa duraan hin godhu je'ee lafaa ka'ee niyaan qabu duraan amma immoo jiddumatti eega iidaaf guyyaan afurii shan kanuma rabbiin rizqii ariyaatti fidee magaalaa dhaqeetiin waa laalladha jee eega duru areedaa saaddatee bareeffatee rifeensallee ofirraa ciree jechuudha. Kun eegasumaa irraa qabaa jechuudha. ثانيا قبطين لما فادا تاني قويا هنگا خنا خيسة دلقون برباجز يستحب للعبد الصيام والإكثار منه قويا هنگا خنا صومنا اندبر سو برباجز صومنا وهو سنة جبارة صومنا قويا هنگا خنا صومنورا لأن النبي صلى الله عليه وسلم حث على الأعمال على العمل الصالح نبينا محمد دلقا قاري ركاس قويا هنگا خنا صومنا نكفتا والصيام من أفضل الأعمال صومني الرجالة دلقارات تاني مسلم توني أكا ربي سانتين دياتني فيفو وقد اصطفاه الله تبارك وتعالى لنفسه كما في حديث القدسي قال قال الله كل عمل ابن آدم له إلا الصيام صومنا درجاسا يقادبت أكن جاء ربي سبحانه وتعالى دلقان لمن ما هندي أنا في إسا في يا ربي سبحانه وتعالى إلا الصيام صومنا ملئ صومنا خنا وأنا أجزي به أنا تو إساف قالت قايتة نمتيجي ulaagaa soomanaa guutee argamuusaa rahmaanuma qofaa beek saniif galata soomanaa anaatu isaaf galchaa ja guyyaa hanga kana keessa akkaan soomanuu barbaachisa. فإنه لي وأنا أجزي به وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي محمد يس قويا هغا خنا خصومنو تيجان يصوم 9 ذي الحجة حديث هندي بنت خالد عن امرأته عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة نبي ربي خرنا ذي الحجة الآخر خصوما نته ويوم عاشوراء قويا عاشوراء داتس نصومنا يا باتي محرم الرئيس قويا عاشوراء داس صومنا و3 أيام من كل شهر باتي را قويا سدي نصومنا يا أول اثنين من الشهر وخميس أما خمسة في اثنين شوف باتي را نبي ربي نصومنا قويا هندا أما باتي را قويا 13 14 في 15 باتي را هندا نصومنا أيام البيض جانين قويا هالكني في قويا سا ولتيدا إفادة يجو خجيني أكما أدون سنتين دكانتين جرة إفني ولد أبتو يجو قويا هنگا خنا نبي ربي نصومن سني مسلم توني قرن ذو الحجة خنا صومنان اللي دبر سوق بيا إمام النووي أكنجان عن صوم أيام العشر إنه مستحب استحبابا شديدا قويا هنگا خنا صومنون سنة جبدورا مسلم توني أكان صومنو قبيا قبطين سدفادا أمة الإسلام يسن للعبد قبروتني وني برباچس قويا هنگا خنا غيزت أن يكثروا من التكبير والتحميد والتحليل والتسبيح الحمد لله يجوه الدميسو الله أكبر يجوه الدميسو لا إله إلا الله يجوه الدميسو سبحان الله الدميسو ليا والجهر بالتكبير قياغنا الفرتني سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر جاءني الفرتني ذكروا لا برباچس في المسجد وفي المنازل مسجدا في منا وقات التاني اللي ذكري تنا قويا هنقي قويا خيسة جاني ربنا كان جاء قرآن خيسة أكسم خرايا وقاد يمن اللي للرجال دون النساء إرتي ذكري تنا هدو جتشورك أبديا دبرتي وصنتهن فقال مالك سجلي سانيتنا كان من خرطتي والفرثن دبرتي يو خرطتي تكبرتا يجاديم يفتتن بالنساء أصواتهن سجلي لي سانيتي نمني مكرمة جلان توكو توكو سجلي نكبي بريد ديجي خجرة جلي لالون أبا موجا قرنكم قرن عبادة وانتف Isaan sagalee gaqqabataniituma zikrii godhuu qaban. Amma rijaal dhiirti immoo ol fudhattee zikrii godhuun falaa haraja waa sunnaa sunnaadhaa rakkoon qabdu liyashhaduu manaafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام ربنا كان جادوبا. والجمهور على أن هذه على أن الأيام المعلومات هي أيام العشر لما ورد عن ابن عباس رضي الله عنهما. الأيام المعلومات أيام العشر. ربي قرآن كيف في أيام معلومات ليشهدوا منافع لهم. هادفني بوتا إساني فايدة قبدو ربي ساني هذكرني ربي قرآن كيف دبتمت قيوان بكماتي خيسج قيا هنگتو خيزت ذكر ربي هذكرني قيان سن قال ربي قيا بكما جوسن قيا ذو الحجة لا خناجي ابن عباس رضي الله عنه. عبد الله بن عمر إذا كنجا نبي ربي الراوديسه ما من أيام أعظم عند الله قيانا كان قدادا خصوام نساء كان ربي برا قدادا وانجلو قيا هنگا خنا غيث ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر. خاني دلقال لنا كان جالتم تربي برد قيا ذو الحجة لا خنرة قيان جالتم وانجلو. فأكثروا أمة الإسلام أمة إسلاما قيا خنا غيثتي أكان الدميسة من التهليل والتكبير والتحميد. ربي خين يذكروا في أكسم من لي ربي كل كل ليسو خنرة الدميسة جان سبحانه وتعالى. وصفة التكبير ورد فيها عدة صيغ مروية عن الصحابة والتابعين. كيفيالين قيا خنا ربي ذكرا ذكرين قيا خنا قدن حديث صحابة الرئيس الدول فتجر تابع الرأي فجر. ومنها أيضا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. أكن جاني ذكري قدون وقيا عيداتي في أيام قرن قيا سدين إيد بودا سنقفا متيا. عباد الله التكبير في هذه الزمان تكبير تنفن صومنا اللي تيجي مسلم توني صلاة الليل وما فرديسا أكسما قرآن اللي قرأ أجرة. لكن التكبير في هذا الزمان سار من سنن المهجورة. تكبير تاغو يا هنغا خيس قرون سنة يسيدان أودون قرون متى إسلام نهم قون الراتاتيا ولا سيما في أول لش قرن ذو الحجة خنا غيزت تكبير تا مسلم توني إنه ما هم قران. لذلك فينبغي لنا الجهر به إحياء للسنة. تكبير تاغو يا خنا غيزت قرون جراجي سورة برباجي مسلم توني أمة الإسلام. من أحيا سنة من سنتي قد أميتت بعدي فإن له من الأجر مثل من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيئا. جاء الرسول عليه الصلاة والسلام نمني جراجي سنتي يرى سنة إرام فتمت تاني نمني لافتي قومالي تدوت يجو سنة دوت تغافر الرسول جامت دوت يجون تغافر نبي جامت تأمان تنا لفت فهمت تغافر صحابة تابعة جامت تنمن من في الراكوان جريديس سنمن لفا خاسيجي فإن له من الأجر مثل من عمل بها. سوابا كنما إسيسا ندلقيك أبا أتخاتي تكبرتا يوجد نمن سجنا لقيه يوسي وجينجي سوابا نمسانيتيس خيس الرئيس نرفمنا سوام نسيفيس تهايا أمة الإسلام. وعلى هذا فالمستحب الجهر بالتكبير. تكبيرتا اللي يقايان والفرتني قيا هنگا خنا غيزا جچو وان قبدو وان قبدو يا سنيفو قيا هنگا خنا ور 10 ذو الحجة عبادة ان گگيس ربنا هاتاسسو قرنغن قرن هركا قلي في لا يادتن جولي ابان قمن اللي يادتن جولي وچو ايدا غورچون دندنيله قرن خنا خيسا ني غودني امه الاسلام دلغان چالتون تكتن نما وان نياتو منان قمن خنا اللي قرن خنا خيسا ني غرغارن نمني دنديتي الرقب وبوليس خي اسلاما كيلو شن كيلو لما بيتيما تنكنن يوخا هو نما سن غمچيس جولي هادا ابان قمن تواتك غورچون دندني وان سي وهين غورتو خنني في قيا هنگا خنا خيساو قيا عيداسا أكا غمچون دبرست وقدو في الإسلام نني أكام برباچس سنيفو ور خيراتهم ده ولك أبت ربنا هاتاززو. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، من الأعمال العظيمة التي ينبغي لنا أن نحرص عليها في هذه الأيام، dalagaaleen nuti dalaynee irra wal kaasuu qabnu guyyaa hanga kana keessatti، هو صيام يوم عرفة، keessaa'u soomana guyyaa Carafaatii fi ويوم التاسع من ذي الحجة، guyyaa saylaffaadha sooma baatii tanaa akkaan islaamni hundi soomanuu barbaachisa. لما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال، نبي ربي كنجان: صوم يوم عرفة، soomana guyyaa Arafaa، أحتسب على الله، ربي irratti aniin gimmidadhaan jaa الرسول عليه الصلاة والسلام، أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Sababaa soomana saniitiin Rabbiin dilii amata dabarteetii fi taganaallee dhiifama naa godhuudhaan Rabbi irra gimmidadhaaya. Saniif soo keessaa'uu yoomana guyyaa Arafaatii ka guyyaa taasicaa, guyyaa sagaliisan soomanuun akkaan barbaachisaadha. Ka guyyaa kanaarra guyyaa kurna kanaa soomanuun barbaachisa, sunnaa jabdu jen, ammoo irra jabaadhaaya. أفعل التفضيل في أمة الإسلام لذلك. لكن من كان في عرفة حاجا فإنه لا يستحب له الصوم. Warreen dirree Arafaa hujjaajonni achi jiran soomanni isaaniif halaalii miti, isaaniif hin bakka'u. Laakiin ammoo namni Arafaa hin jirre, nabiin عليه الصلاة والسلام warra dirree Arafaa hin jirre akka keenyaa kaas jiru kun guyyaa san soomanaan dabarsuudha qaba. وقف نبي ربي وقف عرفة مفطرا. رسول عليه الصلاة والسلام guyyaa حجي يوم الحج الأكبر، guyyaa hajjii guddoodha، الحج عرفة jaan. Hajjii jechuun dirree Arafaa dhaabbachuudha. Guyyaa hajjii guddoo guyyaan jedhamu guyyaa Arafaa sani nabiin guyyaa san soomana furee dhaabbate, furee nyaate. Oowwa keessa waan dhaabbataniif, guyyaan hajji dalagaa jabduu waan jirtuuf, isaan warri hajjiidhaa ni furan. Ammaa namni hajjiin dhayne soomanaan dabarsuu qaba. عباد الله، من المسائل التي يحسن التنبيه عليها في هذه العشر، ammas ibaadaalee guyyaa kurna kana muslimtoonni as jiru irra dammaquu qaburra، إذا دخلت، yoggaa kurni kun seene, amma kaleessa seene, kurni kun yoggaa seene، فإن مريد الأضحية منهي عن الأخذ من شعره. Namtichaan udhiyyaa godhuu qofad qabu, namni udhiyyaa godhuu deemu, jalqaba guyyaa kanaarraa waan irraa if qabuu qabu jira. Sanaddaan hubachuu sirraa barbaachisa. Abbaan manaa namni udhiyyaa godhuu deemu qara'ee bini ganaan bitadhaa taa'u, horiin ganaa bitadhee udhiyyaa godha jechuu deemu, yookaan ka bitatee jiru, rifeensa isaa amma booda eega guyyaan baatiin dhalatteerra xiqqollee ofirraa muruu hin qabu. Qeensa isaatis murachuu hin qabu. Coraa isaarraa xiqqollee waa ofirraa cora halloo ofirraa kaasuu hin qabu. حتى يضحي، hamma udhiyyaa godhu، أي شعر، rifeensa tokkollee qeensa tokkollee firraa buqqaasuu hin qabuuya. ويبدأ وقت النهي، yeroon irraa dhoorkaadhaa kun yeroo tamirraa eegala? Dhoorkaadha. Namni udhiyyaa godhuu deemu akkaan irra dammaquu barbaachisa. Maali jennaan، من غروب الشمس ليلة أول يوم من أيام عشر ذي الحجة، guyyaa galgala baatiin 10 Zulhijjaa dhalatterraa qabii, galgala Khamisaa san jechu, ichirraa eegalee irraa dhaabbachuu qaba. Anfarroon firraa gabaabsa, areedaan bareeffadhaa, rifeensaan narra kuteeniin addadhaa kana qad godhee dhaaba, ibaada seenee jiraa yaa namni kun duuba. Maaliif? لقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح، نبي محمد أكن جاء حديث صحيح خيزت كان جاء الرسول عليه السلام: إذا دخل العشر وأراد أحدكم أن يضحي، yoggaa kurni Zulhijjaadhaa seenee tokkoon keessan udhiyyaa godhuu yoo fedhe, abbaa manaa Namni udhiyyaa mana tokkorraa godhu namuma tokko. Maatiin tiyya yoon an mana kiyya keessaa godhuu fedhe, ilmaan gurguddoon manallee yoo qabaatanii anummaan ka qalu taate, abbuma santu abbuma qale santu qalu san abbuma manaa irraa if qaba. Namni kun ciratuu waa humaan qabdu. Namtichi tokkochaan tokkochaan sun numa deemaanii haqeensaas hin ciratu jechuudha. Akkana jaan: falaa yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an, rifeensa tokkollee qaama isaarra firraan oofinii eega udhiyyaa godhuu deeme. Saniif ummata islaam akkaan irra dammaquu barbaachisa. Maaliif jennaan, isiin tun guyyaa qiyaamaadha qeensa siitii fi buukii siidhaatii fi gaafa siitii cumaadhaa wajjin guyyaa qiyaamaadhaa sawaabni sii mizaanamee fi namticha kanaaf adada rifeensaatiin qeensa waan siirra jiruutiin sawaaba arkat. Saniif namtichilleen irraa if qabuudha qabaaya. Ummata islaam, waa'ee udhiyyaadha yoo Rabbi jee jummaa dhufu irratti jechaan ulaagaa namni udhiyyaa godhuu deemu asirraa if qabuun barbaachisu kan irra dammaquun barbaachisurraa. Ammoo namtichaan udhiyyaa eega guyyaan hangi tokkochi dabree booda baatii tana keessa duraan hin godhu je'ee lafaa ka'ee niyaan qabu duraan, amma immoo jiddumatti eega iidaaf guyyaan afurii shanfaan harkate, hanganuma Rabbiin rizqii ariyaatti fidee magaalaa dhaqeetii waa laalladha jee, eega duru areedaa saaddatee bareeffatee rifeensallee ofirraa ciree jechuudha. Kun eegasumaa irraa if qabaa jechuudha. Niyaa guyyaa keessaa dhufteef eega waan taateef eegas booda irraa if qaba, qeensaas rifeensaas jechuudha. Falaa baasa an duruu rifeensa adda barana udiyyaan godhuu jetteen dhiisiniya. Udhiyyaa godhuun sunnaa jaalatamtuudha. Akkaan barbaaddatanii udhiyyaa godhuudhaaf barbaachisaaya. Dhiiga guyyaa sanii taqarruban ilallah. Gama Rabbiin dhiyaachuudhaaf jecha guyyaa san dhiiga gannaquudhaaf barbaachisa. Guyyaa nabiin Rabbiin isa keessatti Nabiyyallaa Ismaa'iil hoolaadhaan fidiyaa yookaan lubbuusaa wareega godhe jechuusa, obboleeyyan kiyya islaamaa. Saniif amriin udhiyyaadha akkaan itti yaaduudhaaf barbaachisa. Udhiyyaallee qopheeffachuu barbaachisa. Yoggaa udhiyyaa qopheeffatan ta ulaagaa siidhaa ulaagaa irruurraa qullaa taate qopheeffachuu barbaachisa. Khutbaatti aanu keessa yoo Rabbi jeerraa haasoyna. Ta gurrisii ciraadhaa, ta kotteedhaan okkoltu, huqqattuu lafee hin qabne, foon hin qabne, takkanaallee udiyyaa keessatti ta ijji bal'aadhaa, akkasuma ta dulloomina irraa lafee fixa maali ilkee fixatte, takkanaa tana yoggaa udiyyaa qopheeffatan eeggachuu barbaachisa. Yoggaa magaalaa dhaqan beeyladaa ijallee ilaaluu barbaachisa. Kotteesiillee firraa laalan, gurrallee ciraa firraa laalanii jechuudha. Saniif ammoo korbeessi faan ka akka sangaan akkasuma kormillee numa tahaa jaan ulamaan. Yoo Rabbi jee khutbaatti aanu keessatti bal'inaan haasoyna. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.